wanta gaarii kan godhan dubartoonni baay'een jiru. Dubaroon Maariyaam garuu hunduma isaanii ni caalti. Kitaaba fakkeenyaa boqonnaa 31 lakkoofsa 29. Maalin madaalamta dobre qulqulleette hundumarra caalta ataadha gooftaati ani sin faarfadha guutummaa bara koo narraa addaan hin ba'in Maariyaam haadha koo. Maalin madaalamta dobre qulqulleette hundumarra caalta ataadha gooftaati ani sin faarfadha guutummaa bara koo narraa addaan hin ba'in Maariyaam haadha koo. Kabajamtuu haadhaaf kennaan kan guutamte dubara gar lamaan ati kan filamte dobre Maariyaami haadha cubbamoota taate argamteetta gonfoo qulqulloota. Maalin madaalamta dobre qulqulleette hundumarra caalta ataadha gooftaati ani sin faarfadha guutummaa bara koo narraa addaan hin ba'in Maariyaam haadha koo. Maqaa kee waammadhee gufannaa nan oola situ naaf dhaabatee ganamaaf galgala Maariyaam Maariyaam jedhee anoo illee yoofne maqaa kee waammachuu itti hin qaanofne. Maalin madaalamta dobre qulqulleette hundumarra caalta ataadha gooftaati ani sin faarfadha guutummaa bara koo narraa addaan hin ba'in Maariyaam haadha koo. Ati naaf dhaabannaan si faana bu'eera ilma kee naaf kadhu qofaa koo ta'eera eebba kee naaf erge Maariyaam harmee koo bara koo hundumaa naaf eebbisa dafuu. Maalin madaalamta dobre qulqulleette hundumarra caalta ataadha gooftaati ani sin faarfadha guutummaa bara koo narraa addaan hin ba'in Maariyaam haadha koo.
ofirraa kan qabdu ilma kee naaf gaddu atumaa hin dadhabdu araarsituu koo kottu mee gara koo bara koo hundumaa naaf eebbisi harmee koo maaliin madaalamta dubree qulqulleetti hundumaarra caalta ataadha gooftaati ani sin faarfadha guutummaa bara koo narraa addaan hin ba'in Maariyaam haadha koo maaliin madaalamta dubree qulqulleetti hundumaarra caalta ataadha gooftaati ani sin faarfadha guutummaa bara koo narraa addaan hin ba'in Maariyaam haadha koo